Faarfattuu qaxalee fi faarfattuu jaallatamtuun kun faarfattuu Asteer Kabbabaa jedhamti. Kan dhalattee guddatte Shawaa Lixaa karaa Gindabaratittidha. Faarfattuu ayyaanni Waaqayyoo irraa calaqqisuu fi simboon hafuura qulqulluu irraa mul'atudha. Yeroo faarfattuu baay'ee ayyaanaan faarfatti, guutamtee faarfatti. Hamma yeroon ga'utti jettee faarfannaa ishee kan jalqabde faarfattuu Asteer Kabbabaa yeroo dhiyootti immoo faarfannaa albeema guutuu waraana malee jettee nu biraan geessee turte. Dhugaadhumatti faarfattuun kun faarfattuu chaalenjii kamiinuu dandeessee Waaqayyoon tajaajiltuu fi Waaqayyoon hojiisaa hojjettudha. Baay'ee kan namatti toltuu fi baay'ee kan nama eebbistudha. Eessan jedhamtuu bakka jirta waraana malee ni injifatta. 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 Gaafa saba Waaqayyoo tajaajiluuf isteejitti baatu ayyaanatu irraa calaqqisa. Guutamtuudha. Arrabishee dibamaadha. Jechoota dilbiitu irraa mul'ata. Sodaa tokko malee Yesuus Kiristoosiin faarfannaadhaan mul'isti. Hin lallabdi. Sochiin ishee wanti hundumti ishee wanta namatti toluu fi waan Kiristoosiin mul'isudha. Akkasumallee nama maatii qabduu fi nama ijoollee qabdudha. Jireenya ishee eeggattee jiraatti. Dhugaadhumatti faarfattuun kun faarfattuu hangafaa fi faarfattuu ergaa jabduu qabdudha. Egaan faarfattuu Asteer Kabbabaa erga tajaajila faarfannaa jalqabdee bubbulteetti. Tajaajila kana keessattis chaalenjii fi miidhama baay'ee keessummeessiteetti. Sanuma keessaa dandamattee rakkoo baay'ee keessa dabartee albeema ishee dhiyeenya kana nu biraan geesseetti. Dhugaadhumatti nama baay'ee ergaa gurguddaa of harkaa qabudha. Rakkoon ishee hin dhaabne. Dhiphinnee fi dhabuun rakkachuun akka isheen faarfannaa dhaabdu isheen goone. Sana hundumaa dandamattee faarfannaa ishee dhangalaasaa jirti. Egaan waldaan kiristaanaa dhaloota akkasiitti fayyadamaa isiniin jenna. Sababiin isaa ergaatu harka jira waan ta'eef, dhalootatu irraa barata waan ta'eef, namoonni chaalenjii akkasii dandamatanii darban faarfannaa dhuka qabuu fi faarfannaa ergaa qabu baatanii adeemu waan ta'eef, kan yeroo qofaa osoo hin taane kan yeroo baay'ee waldaa kiristaanaaf faayidaa qabuu fi kan Yesuus Kiristoosiin giddu galeeffate of harkaa qabu waan ta'eef namoota akkasitti fayyadamaan dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaadha. Egaa gonfoo miidiyaan namoota badan barbaadu, namoota jajjabaachuu qaban jajjabeessuu fi akkasumas immoo namoota ergaan harka jiru gara miidiyaatti as fiduudha. Hojiin keenya inni guddaan jechuudha. Egaa kanaaf faarfattuun Asteer faarfattuu jajjabeeffamuu qabduu fi faarfattuu tajaajila isheetti immoo qaxalee taatedha. Egaa waldaan kiristaanaa magaalaaf baadiyyaa jirtan faarfattoota akkasii bira dhaabadhaa, deeggaraa, maatii isaaniis jajjabeessaa, waan isaan barbaachisu hanqina isaan qaban immoo tumsaa bira dhaabadhaa jenna. Isaan hojii Waaqayyoo hojjetu, isin immoo gargaaraatii jireenya isaaniif waan barbaachisu, mana isaaniif waan barbaachisu deeggaraa isiniin jenna. Hojii Waaqayyoo gaafa hojjetan namni beela'uu danda'a, dhabuus danda'a, qofaa ta'uu danda'a, daaruus danda'a waan ta'eef waan isaan barbaachisu immoo hamma dandeessan bira dhaabadhaan dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaan walumaa galatti
Namoonni yookaan waldaan kiristaanaa faarfattoota qaqqaxalee akkasii barbaaddan keessaan nu quunnamaa. Tumsuu kan barbaaddan, tajaajilaaf kan barbaaddan, akkasumas immoo isaaniin haasofsiisuu kan barbaaddan, dhimma kamiifiyyuu yoo barbaaddan nu quunnamuu dandeessu jennaa. Akkasumallee faarfattuu Asteer namoonni barbaaddan, namoonni deeggaruu barbaaddan waan hundumaaniyyuu kara hundumaaniyyuu as jirra jechuuniin kadhachuufiin gargaaruun faarfattoota hundumaa tajaajiltoota hundumaa namoota hojii waaqayyoo hojjetan tumsuun akka isinirra jiru warri beektan warri barbaaddan nu quunnamuu dandeessu, isaaniinis quunnamuu dandeessu. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Hojiin waaqayyoo itti fufaa, seexanni hin kufaa. Biyyi lafaa namoota waaqayyoo hin danda'u, isaanin rakkisuus hin danda'u, isaanin karaatti hambisuus hin danda'u. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Inni hin waaqeffamaa, inni isa hidhaa hiikudha, inni isa hojii seexanaa diigedha. Ijoolleen waaqayyoo gammaddee bashannantee hojii Yesuus Kiristoosiin hojjettee hin hojjetti. Isa kanaaf namoonni deeggaruu barbaadan deeggaraa, walii wajjin hojii waaqayyoo hojjedhaa, wal jaalladhaa. Kiristaanonni akkuma duriitti waliif dhimmaa walii yaafadhaa isiniin jenna. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Warri haaraa taatan immoo subscribe godhaa, itti goraatii. Mana kanaaf haaraa kan taatan itti goraa subscribe, like, share godhaa. Eebbifamaa.